baga ayyaana cuuphaa bara 2018 isin ga'e hawaasa kiristaanaa fi ummata biyya keenyaa hundaan baga ayyaana cuuphaa nagaan geessan kan jedhu dhaabbanni investment group Adaamaa ayyaana cuuphaa sababeeffachuun qophii addaa ayyaana cuuphaa raadiyoo EBS sadarkaa tokkoffaan ispoonsara yoo ta'u gammachuu guddaatu itti dhaga'ama. ብዙ ነገር ማን ጀደማ hojii gaggeessaa olaanaa Adaamaa investment group-iti. Uummata keenya uummata biyya keenya kiristaanota hundumaanuu baga ayyaana gaasniin ga'e jecha dhaabbanni keenya Adaamaa investment group-in erga hundaa'ee waggaa tokkoof walakkaa ta'ee jira. Misooma magaalaa Adaamaa saffisiisuuf diinagdee magaalaa Adaamaa si'eessuuf galii magaalaa Adaamaa dabalaa itti fayyadamummaa uummata Adaamaa dabaluuf hojii misoomaa hojjechuuf dhaabbateedha. Erga dhaabbanni kuni dhaabbatee yeroo gabaabaa ta'us hojii misoomaa hojii diinagdee magaalaa Adaamaa si'eessu hojii baay'ee hojjetee jira. dhaabbanni investment group Adaamaa enterprise shan of jalatti hammate waggaa tokko dura hojii kan eegale yoo ta'u hojiiwwan investmentii fi daldalaa irratti haala adda ta'een hojjechuun guddina hawaas diinagdee magaalaa Adaamaa tumsaa ariifachiisuu irratti argama. dhaabbanni investment group Adaamaa kaayyolee gurguddoo qabatee hojjechaa jiruun qaawwa gabaa jirutti hojii misoomaa fi daldalaa keessa galuun gabaa tasgabbeessuu carraa hojii lammiilee uumuu qonna magaalaa sodeessuu fi ammayyeessuun oomishaalee dabaluu bu'uuraalee misoomaa fi ijaarsa magaalaa bifa addaan hojjechuu fi egeree Adaamaa ijaaruu kaayyoo godhatee hojjechuu irratti argama. Aaga dabalataan daldaltanii irraa buufachuu kan dandeessan akkasuma biiroo fayyadamuu kan dandeessan kutaaleen kireeffaman iddoo daldalaa mijatutti isinii qopheessinee isin eeguu irratti argamna. Koottaa kireeffadhaa bu'aa irraa buufadhaan dhaamsa kenna. Daldaltoonni giddugala gabaa ammayyaa'ee kana keessatti gabaa si'ataa jiru kana keessatti hojii isaa akka hojjetatu haalli mijaa'ee jira. Suuqiin kireeffaman jiru gatii madaalawaan dhufanii asii kireeffatanii akka irraa fayyadaman akka giddugala kanatti daldalan dhaamsa dabarsaa. ayyaana gaarii.